Scalperoonni chaartii yeroo muraasa qofa chaartiin isaan dabarsan yeroo muraasa qofa chaartii irratti agarsiisu istireesii guddaa qabu jechuudha. Maaliif piraayisiin guddii istoop loosii kiyya tuqamoo teek piroofitii kiyya tuqamoo riskii nan fudhadha kan akkam godha akka jiru istireesii gurguddaa fidaa jechuudha. Kanaafuu akkuma istireesiin heddummaatu riskiin isaallee guddaadha riwaardiin isaallee guddaadha jechuudha. Yoo kasaaraan nafa dhuftu taates hoggusuma dafee kasaaraa yoo bu'aa qabdu illee hoggusuma dafee bu'aa fidaa jechuudha. Taayipis of trading staayilee jiran inni dura scalping trader, day trader, swing trader fi position size trader kan jennudha jechuudha. Scalping trader waliin jennu chaartii keessatti 1 minute chaartii fi 5 minute chaartii qofa banatanii achirratti warra tireedii fudhataniin scalper jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Warreen immoo 15 minute chaartii fi 30 minute chaartii bananii achirratti tireedii isaanii fudhataniin day trader jenna jechuudha. Warreen immoo 1 hour fi 4 hour chaartii bananii achirratti xiinxala gaggeessanii tireedii achirra fudhataniin swing trader jenna jechuudha. Warreen immoo 1 day chaartii fi weekly chaartii bananii achirra tireedii fudhataniin maal jechuu dandeenyaani position size trader jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Isaanowwan kana gaammaatu adda godhoo kan jedhu taate scalperri tireedii kan inni fudhatu minitii takkaa fi 5 minitii qofarratti waan ta'eef chaartii guyyaa guutuu chaartii irra ooluu san bira hin barbaachisu dafeet ispiidiidhaan seenaa ispiidiidhaan yookaan piroofiit argatee ba'a yeroo san yookaan immoo luus godhee keessaa ba'a jechuudha. Deey tireediroonni immoo 15 minitii fi 30 minitii irratti tireedii waan fudhataniif ispiidiin isaan ittiin seenanii piroofiitii yookaan luusii eeganis waa xiqqishoo teek piroofiitii isaaniitis xiqqishoo turanii argatu riskii isaanillee miidiyamiidha jechuudha. Riskii haayii hedduu qabanii jiddu galeessa wayiitii bifa saniitiin argachuu danda'u jechuudha. Warreen immoo swing trader jennuun ispiidiin isaan ittiin chaartii san seenanicha keessaa piroofiitii ittiin eeggatan ispiidii akka malee miidiyam jennuudha. Piroofiitii isaan argataniif piroofiitii olaanaa akkasiitii miti ooma xiqqishoo argatu. Riskiin isaanillee akkuma sanatti riskii xiqqishoodha jechuudha. Maaliif piraayisiin voolaataayil hin godhu olii gadi hin fiigu relatiivሊ istaabilitee waan deemuuf bifa kanaan ilaaluu dandeenya jechuudha. Warreen position size jechuun immoo speediin isaanii loowudha bakka yooni piraayisii achirra kan tireedii tokko fudhatan taate turtii yeroo dheeraa boodadha kan isaan piroofiitii argatanii yoo immoo posishiniin sun loosiidhaan kan dhufu ta'es turtii yeroo dheeraa booda jechuudha kan isaan loosii argatan. Isaanowwan kan immoo maal fakkaata kan immoo yeroo isaaniitii yoo ilaalu taateef scalperoonni chaartii yeroo muraasa qofa chaartiin isaan dabarsan yeroo muraasa qofa chaartii irratti agarsiisu istireesii guddaa qabu jechuudha. Maaliif piraayisiin guddii istoop loosii kiyya tuqamoo teek piroofitii kiyya tuqamoo riskii nan fudhadha kan akkam godha akka jiru istireesii gurguddaa fidaa jechuudha. Kanaafuu akkuma istireesiin heddummaatu riskiin isaallee guddaadha riwaardiin isaallee guddaadha jechuudha. Yoo kasaaraan nafa dhuftu taates hoggusuma dafee kasaaraa yoo bu'aa qabdu illee hoggusuma dafee bu'aa fidaa jechuudha. Kanaafuu scalper jechuun yeroo muraasa qofa chaartii irratti dabarsuun istireesii guddaa akka qabuu fi riskii fi riwaardiin isaallee guddaa akka ta'een scalper jennaanii jechuudha. Day trader kan jennuun immoo taayimiin inni tireedii tokko seenee bu'aatti argachuuf yookaan immoo riskii irraa argachuudhaaf turu yeroo jiddu galeessaati. Istireesiin isaallee akkuma kanatti jiddu galeessadha. Riskiin isaatis riwaardiin isaallee jiddu galeessa ta'a jechuudha. Warreen swing trader ta'an immoo sa'aatiin isaan piroofiitii eeggachuuf yookaan immoo luusii eeggachuudhaaf qaban sa'a yeroo dheeraati. Istireesiin isaaniitis waa xiqqishoo riskiin isaan qabanii fi riwaardiin isaan argatan illee akkuma kana xiqqaataa jechuudha.